Galaanaa Gaaromsaa fi Yoosan Geetahuun irraa akkuman kalee jedhee waa xiqqoo ishee gaggabaabsee dubbachuun barbaada. Artistii jechuun jalqabuma hiikni artistii maalidha? Kuni isiniif dabalatee artistoota uummata Oromoo mara laallata jechuudha. Ila artistii jechuun Teedii Afroo sirba baasnaan isin immoo aarii quuqqaa keessanii baastanii Teediif deebii deebistani. Teediif deebisuun keessan waan gaariima hamaadhan jenne baga deebistani galatooma. Haa ta'uutii artist Haacaaluu Hundeessaa uummanni Oromoo aga ammaa du'ee du'aasaa kan inni jaallatu maaliif akka ta'e bareechitanii beektu deeman yaada. Artistii jechuun sabni isaa gaafa du'u, gaafa buqqa'u, gaafa beela'u, gaafa rakkatu, gaafa mootummaan hacuucu, gaafa wanti hin taane saba isaa irratti ta'u fuulduratti ba'ee nama saba isaaf dubbatu jechuudha. Mootummaan kun erga bushuu qabee waggaa 8. Waggaa 8 kana keessatti karaa Facebookis haa ta'u karaa social media garaagaraa wanti mootummaan isin deeggaraa jirtani kun godhu balaaleffachuu akkamitti dadhabdan. Daangaan Oromoo cabee uummanni du'uun gaangistarri Amboo keessatti, Shaashamannee keessatti, Buraayyuu keessatti, Wallagga keessatti, Salaalee keessatti uumamee uummata Oromoo dararaa jiru kuni utuu quba qabdanii baatanii guyyaa tokko saba keessaniif kan barruu tokko hin barreessine sagalee kan uummata keessaniif hin taane Teedii Afroo isa akka inni sirba isaatiin matarayyasii fudhatee ba'ee uummata Oromoo ajjeeseetti uummata Oromoo fixeetti aariin isin quuqee baatanii Teedii Afroof deebii deebistan. Mootummaa kana akka deeggaraa jirtan hunduu ni beekna. Maaliif deeggartuu miti deeggaraa mootummaa kana? Waan gaarii hojjennaan nuti iyyuu gara fuulduraatti hin deeggarra. Haati Oromoon boosu taanaan, abbaan Oromoon boo'u taanaan, xinnaa guddaan Oromoo hin kabajama taanaan, mootummaan kun immoo akka mootummaatti uummata Oromoo ni kabaja taanaan, biyya taariyyee danda'aa mana hidhaa keessatti siqaqanii argaa jirutti biyya abdii illee kabajamee Republican Guardian manni jireenyaa laatamee fi kabajamee jiraachaa jiru keessatti uummanni Oromoo mootummaa kanaan hagam akka inni tuffatamaa jiru hundi keessanuu quba qabdu. Baatanii guyyaa tokko daangaan Oromoo cabuun Amboo keessatti Shaashamanneetti gaangistarri uumame kun sirrii miti jettanii beektu. Buraayyuu keessatti wanta ta'aa jiru quba qabdanii. Namoonni aangoo isaaniitti fayyadamanii mana hidhaa dhuunfaa isaanii uumanii Amboo keessatti dhiira waggaa 4 haadhaaf abbaarraa fuudhanii gudeedanii waa meeqa akka isaan gochaa jiran quba qabdanii isarraa maa baatanii hin dubbannedha. Uummanni kan inni mufatee viidiyoo keessan akkasii yaaddanitti isiniif laaluu didee kana waan sirreessitan hoo jiraate artistii Oromoo hunduu kana sirreessaa. Nuti akka Oromootti artistii keenya kan nuti jennu quuqqaa saba keenya ba'ee nama uummata yookaanis mootummaa uummata keenya irra gidiraa geessisee fi ba'ee nama nuu dubbachuu danda'u artistii Oromoo ta'ennee akka qaroo keenyatti jaallanna. Artistii yeroo hundumaa immoo garaasaaf jiraatu taanaan immoo harree cabdee jechuudha. Harreen cabdee deebitee uummata ishee fi hojii hojjechuu hin dandeessu. Akkasitti isin ilaalla jechuudha. Dabalata Teedii Afroo uummata Amaaraaf Haacaaluu Hundeessaadha. Akkamitti hojjettani bakka quuqqaa uummanni suni qabudha ba'ee dubbateefi. Akkuma Haacaaluu Hundeessaa yenna uummanni Oromoo rukkutamu yenna uummanni Oromoo gidiraa argu mootummaa gabroonfataaf ba'ee fuula fiitiitti ba'ee dubbii dubbatu inni kunillee akkasuma ba'ee dubbateefi jechuudha. Isin immoo deebii deebistaniif. Deebii deebisuun keessan hammeenya hin qabu. Garuu saba keessaniif dubbattanii beektu akka Haacaaluu Hundeessaatti. Saba keessan quba ni qabdu. Saba keessan faana boossanii saba keessan beela'ee nyaachistanii. Uummanni Oromoo wal qoodaan jiru. Akka wal qoodaa jiru immoo quba qabdanii. Mootummaa kana hoo deeggaraa jirtu. Mootummaa kanaan wanti hojjetamaa jiru kun sirrii miti. Ijoolleen Oromoo qeerroof qarreen kan lubbuu isheef lafee ishee dhiiga isheetti dhangalaastee wanti kun haa badu jetteeti. Wanti amma Oromiyaa keessatti ta'aa jiru sirrii miti.
wanti aangawoonni mootummaa xixiqqaan hojjechaa jiranii sirrii miti jettanii jirtanii baatanii nuuf deebisaa dubbattanii jirtanii. Uummanni Oromoo kan inni isinitti mufateef, uummanni Oromoo deebii garaagaraa kan inni isiniif deebisaa jiruuf, uummanni Oromoo suura keessan galagashee kan inni isin arrabsaa jiruuf, isa isin uummata keessaniif hin dubbanneef, isa isin uummata keessaniif hin iyyineef malee mootummaa kana deeggaruu keessanii fi namni waan hammeenyaa isin irraa qabu hin jiru. Garuu deeggartus gaariin gaafa jiru baatee gaarii mootummaa dubbachuudha. Hammeenyi gaafa jiru immoo baatee uummata keef hammeenya mootummaan kun hojjetu dhaabi sirrii miteettee fiilla fiititti baatee akka Hacaaluu Hundeessaatti dubbachuudha. Lafa nagaanaa oola. Viidiyoo kana sheer gochuun artistii Oromoo mara biraan naaf ga'a. Yaadni Soolaan walumaa galatti akkuma Teediidhaaf halkan tokkotti walleedhaan deebistan gaafa uummanni Oromoo rakkatu, gaafa uummanni Oromoo qe'ee irratti ajjeefamu maaliif kaatanii sagaleen ta'aniif walleedhaan dhimma yakka Oromoo irratti raawwatamuuf maaliif deebii hin kennine yaada jedhu kaasam. Teediidhaaf deebii kennuun keessan gaariidha. Haa ta'uti garuu uummata Oromootiifis akkasumatti sagalee ta'uu qabdu yaada jedhu kaasaa Soolanii. Weellistoonni kunneen amma kan namoonni komatuuf bara wayyaanee weellistoonni kun qabsoo Oromoo keessatti weellistoota adda dureedhaan qabsoo kana keessatti qooda fudhachaa turanidha. Kanaaf har'ammoo maaliif callisanii yaada jedhutu irratti ka'aatii jira malee weellistoota kanarraa namni yaada addaa qabaate miti. Haa ta'uti garuu namni immoo mirga qabaam sagalee ta'uufis dhiisuufis mirga ni qabaam. Haa ta'uti garuu akka kaleessa sin beennutti sin dhabnee yaada jedhudha. Sababni namoonni irraa dubbachaa jiraniifis kanumaaf akka kaleessaatti sin arguu barbaannaa yaada jedhu qabu namoonni. Isin immoo yaada Soolaan kaasee fi namoonni biraallee kaasaa jiran irratti maal jettu mee yaada keessan koomentii jalatti nu qoodaa isiniin jenna. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaarraa qophii keenya guyyaa har'aadhaaf qopheeffanne kan hangammaa turedha. Hanga qophii biraatiin walitti deebinutti qubee miidiyaa sabiskiraayib godhaa. Yaada keessan immoo koomentii jalatti qoodaa. Akkasuma viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf laayik godhaa, sheer godhaa isiniin jenna. Qubee miidiyaa yeroo yeroodhaan oduu fi odeeffannoo waayitaawaa isin biraan gahuudhaan beekama. Gara fuulduraattis jabaannee onnannee wantoota isin barbaachisan kan isin biraan geenyu ta'a. Saba guddaa waan taaneef miidiyaan guddaan nu barbaachisa. Hanga yoonaa waan waliin turtaniif horaa bulaa deebana.